biqilaa bareedaa argine kanatti hundumtu tokko jobaanaaniitu yaadee bifatee ittiin bootanii hin jedhee bareedan isaa qabu ittiin bootanii jedhan immoo loonii dhaabbachuu danda'u qonna qaba. Onii ta'e onii guddaatti dhangalee dhufee bareedee eeguma kun ta'ee abbeen guutuu yookaan yaabsa'uun kun immoo kurii isaa maabarasaa kana wajjin argaa jirta. Lafti inni buqqa'ee biqiltuu kanaa iddoo xiyyeeffatoo kanaa hunduu yaadamudha. Lammatammoo horii keenya yoo leeffifnaa horii humna horii kana jedhanii xiinxala akkasii gaggeessuu isaanii immoo nama ajaa'ibsiisa. Kanaafuu hojii tokkotti namni yoo amanamee namni waan badhaate maal godhama? Maal godha namni waan badhaate? Mallattii kuni mirgama abbaa qabeenyaa tokko abbaan qabeenyaa warra kanaadha. Kan biree yoo hojii isaa deemu isaan abbaa qabeenyaa ta'anii amanamanii ijoollee isaanii guddisaa amanamanii maatii kana fidanii agarsiisan waan ta'eedhaan namni hojiitti kenname isa mana waaqayyooti mana mootummaatti mootummaan nama isaatti nama hin barbaadu. Nama gulbul jedhu mootummaan hin barbaadu. Mootummaa hoo namaa dirqama. Mootummaa nama uummata abboomamuu qaba. Uummata kan miidhameef immoo inni mootummaa hojjetu immoo abboomamaa yookaan kallattii mootummaan jireessee keessaa seera biyya kan jiraatu qaba. Namni tokko seera yoo baasee kee jiraata walii argamu. Kee taayitu biyya fuudhee. Kanaafuu mootummaa keessa banamuu, maasii ofii banamuu, dhala ofii banamuu, warra ofii banamuu, gaa'ela ofii banamuu, hojii hojjetanii maanaa walitti kennan banamuu. Namni yoo lakkaafu horiisaa banamuu kun beeksisa nama gaafata. Kanaafuu isin immoo lamantanii hojii bareedaa kana hojjettan waan ta'eef inni maatii hojjetanii isinirraa haasii gooftaan jedhee yoo firoomsinu amanamtanii hojii bareedaa akkasii gootanii fiddanii dhiigaan immoo irratti argamanii firoonni argamanii dhimma waa'ee qonnaa warri beekanii dhufanii injineeronni waa'ee biyyoo lafaa kee agarsiisuu kanaa saasaanii beekanii dhufanii ni ilaalan jechuudha. Borii fi muuxannoon kun eessatti dabarsan immoo arganii kaafatanii dhaqanii mana abbaa lalisaa yookaan malkaamuu fi maabara saasaa kan argamee dhanii iddoo biraatti hojjetaa. Borii jaalagallis iddoo biraatti illee waa guddina waan ta'eef sagalee waaqayyoo utuu biqilii amma bokkaan dhufutti boolla kee aturaawwan. Isa bokkaan dhufe immoo haraarraa kaasan egaan immoo roobaa yeroo bokkaan yeroo boolla kee bishaanii dafqaa harkisanii baasanii duroonni dubartoonni ijoollonni hunduu kana fidanii nu agarsiisa waan ta'eef waaqayyo hunda isaanii kan isaanii haa eebbisu. Maabara kana sun haa eebbisu. Kanaafuu namni waan badhaasee hammata waan ta'eef waan badhaasee isaa yoo ga'anii kan amma sirii jalqabee dadhabee jiraa kan duukaa ture jiraa kan amma dhumaatti adeeme jiraa seenaa walii keessanii isinitti beekaa mana waaqayyo duukaa amma dhumaatti adeeme hojii namatti kennan nama dhumaatti waan hojjetu waan ta'eef amanamtanii hojjechuu keessaniif waaqayyo sinaa kabaju du'aamuu keessaniif waaqayyo sinaa eebbisu beelannas waaqayyo kuntaa immoo abbaa fi ilmaa afura gurguratu waaqayyo sinaa hiikuu sinaa eebbisu. Questa banchina di comando. Due cose non bisogna. Perché se non hai bisogno. Se non ne so che se non hai bisogno. Perché gamata. Ecco questa per banchina quattro per tutti e trofella gari pilia kallatti mangare saja garo presa ke nikle ke chajra Gaanesi Muravi Pajra Nutriatera Kanaf Sagantar kallattii makanaa. Qoricha gabaasa raawwii dhaabbata qonnaa maqaan wayyanaa irraa seensa qaba. Dhaabbati kun kan inni hundeeffame guyyaa gaafa 25/2009 turee bifa gabaabaa ta'e bara 2009 keessa kan inni hundeeffame haaluma dhokataa ta'e. Hojjetaa seeraa qabeessaatiin miindeessuudhaan garuu kan inni hojii eegale guyyaa gaafa 27/2017 ture. Isaanis dhiira tokkodhaa fi dhalaa afur turanidha. Haaluma kanaan hojjetaa kana guddisuudhaan yeroo ammaa kana hojjetooti kun gara hojjetoota 21tti baay'ataniiru. Isaanis dhiira 10dhaan dhalaa 11 ta'u. Haaluma kanaan bu'aa hojjetoota kanaan argame hojjetoonni kun immoo maal hojjetanii bu'aan isaan irraa argame akkasumas miindaa adda addaa kan jedhu hojiiwwan gara lakkaa'utti dabarra. Isaanis madaba buufataa biqilaa qopheessaniiru. Haaluma kanatti aansuudhaan immoo pooliitiniitti biyyoo naquudhaan biqilaa bunaa 15,000 ol ta'u oomishaniiru. Kunis dhaabbii fi haala gaariidhaan kan ga'ee jiru ta'uu isaati. Daagaa meetira 100 ol ta'u naannuma biqilaa bunaa kanarraa qopheessaniiru. Inni arfaffaan pooliitiniitti biyyoo naquudhaan paappaayyaa 2,000 ol ta'u guddisuudhaan dhaabaniiru. Firiin isaa eegamaa jiraachaa paappayyaan kun iddoo dhimmi isaa ilaallatu. Akkasumas birtukaanii fi loomii 500 ol ta'u laastikiitti biyyoo naquudhaan guddisuudhaan dhaabbiif ga'ee kan jiru ta'uu isaati.
Giraabiliyaa 2000 ol ta'u guddisuudhaan dhaabaniiru gara lafa hektaara tokko kan ta'u balma darbe keessa guddisuudhaan dhaabanii kan darban ta'uu isaati. Waddeessaa abaangee 300 ol ta'u guddisaniiru. Maangoo 2000 ol ta'u lafarra facaasuudhaan haala gaariin guddataa kan jiru ta'uu isaati. Marga loonii meesaa 2 ol ta'u dhaabaniiru. Muuzii sanyii filatamaa ta'e waajjira qonnaa bulchiinsa magaalaa irraati bulchiinsa baadiyyaa irraati deeggarsa argameeti dhaabanii darbaniiru. Kunis haala gaariin guddataa kan jiru ta'uu isaati. Biqilaa bunaa 2000 ol ta'u gabaa irraa bituudhaan hojjettoota kanaaf kan dhaabamee darbeedha. Firuu Jaappaanii biqilaa jedhamu guddisuudhaan dhaabbiif ga'ee kan jiru ta'uu isaati. Abukaadoo 1500 diqaalomsuudhaan haala gaariidhaan qabataa kan jiru yookaan guddataa kan jiru dhaabbiif ga'aa kan jiru ta'uu isaati. Oomisha qonnaa kan akka firii bunaa fi kan kana fakkaatan hojjettoota kanaan sassaabamee kan darbe yeroo oomishaatti jechuudha. Bunni umuriin isaa ga'e yookaan dulloome gujii 100 ol ta'u hojjettoota kanaan gamashameera. Oomishi midhaanii kan akka akuratarii, goodarre, albaabee fa'aa dhaabameera. Akkasumas calla guddistuun hojjettoota kanaan boqqolloo jala bu'eera bara darbe keessa jechuudha. Itti aansuudhaan abbaan qabeenyaa dhaabbata qonna maraa hojii babal'isuudhaan mana loon ammayyaa ta'an qorqorroo baallee 468 ta'u ijaaruudhaan loon aannanii bituudhaan hojichis bal'atee hojjetaanis baay'ateera. Kanaafis hojjetaan loon kanatti marga haamee dhiyeessaa tureera. Ammas dhiyeessaa jira. Abbaan qabeenyaa dhaabbata kanaa qonna maraa kun mana baaburaa bunaa daakuu bituudhaan waardiyaan tokko iddoo sanatti akka qaxaramu taasisaniiru. Loon aannanii kunis bu'aa buusuudhaan yeroo ammaa kana aannan isaanii irraa argamu uummata magaalaa Mandiidhaaf raabsamaa kan jiru ta'uu isaati. Gahee hojii fi baay'ina hojjettoota dhaabbata qonna maraa. Isaanis waardiyaa loonii 2, waardiyaa mana lukkuu 1, waardiyaa mana baaburaa 1, soortuu loonii 1, hojii geggeessaa yookaan manaajera 1, shufeera bajaajii konkolaataa 1, helmituu aannanii 1, hakiima loonii kan turan 1, shufeera gaarii 1, gargaartuu yookaan immoo akka kaappooti kan jiran 1, hojii geggeessaa kan baadiyyaarra jiran 1, hojjettoota dirreerraa kanneen sila marga haaman jennu 5, hojjettootaaf nyaata qopheessituu sadarkaa baadiyyaatti 1, hojjettoota dirree kan baadiyyaa 2, tikee beeladaa 1, walumaa galatti namoota 21 carraan hojii kan uumame ta'uu isaati. Baasii. Egaa galii tunqabatiin gara baasiitti darbine guyyaa gaafa 27,517 hanga 39,2018tti baasii galmee qabamee ba'ee akka galiitti kan argamu ta'uu isaati. Qofaan hojjettoota dhaabbataaf dhaabbiidhaaf hojjettoota jiran kan ba'an kan galan hojjettoota peerooliidhaan mallatteessanii ji'a fudhatanii hamma har'aatti kanatti guyyaa 27,517 hamma 39,2018tti kan baasise birrii 642,283 baasii ta'eera. Ijaarsa mana looniidhaaf kan ba'e birrii miliyoona 1,100,000 bittaa looniidhaaf baasii kan ta'e birrii miliyoona 3,20,000 baasii adda addaatiif fi akkasumas bittaa mana baaburaatiif baasii kan ta'e birrii miliyoona 10,318,444 yeroo ta'u akka waliigalaatti amma bara kanaatti amma guyyaa kanaatti baasii kan ta'e birrii miliyoona 15,000 fi 80,727 baasii godhamee kan darbe ta'uu isaati. Gabaasa dhiyaate hojii geggeessaa dhaabbata qonna maraa Malkaamuu Bayyanaa gabaasa caamsaa 30/18 caamsaa 30/9/2018 Este waaqayyo si haabbisutti jira. Gaariidha sagantaan keenya kan jira. Amma immoo itti gaafatamaa waldaa qonna maraa obbo Malkaamuu Bayyanaatu haasaa gabaabaa nu godhu hamileedhaan eegganna.
Waaqayyo galanni jaantaa ta'u egaa kan hundumaa guyyaa irraa waaqayyo galanni ta'u har'a ga'uun waan salphaa miti waa wayii baay'ee ture waan garaagaraatiin jechaadha. Akkuma nagaa ga'uun salphaa miti waan ta'eef waaqayyoon galateeffadha jechaadha har'a ga'uu irratti. Kanaaf akkuma isaan amma gabaasaa turedha. Digdamii torba ji'a shanaffaa 2017 hojii biqilaa guddisuudhaan jammarree ka'umsaa gaafati. Amma ammaatti immoo waaqayyoon dandeessee har'a kanaan dhimmeeraa jechaadha. Kanaaf waaqayyo tajaajilan nuti. Ammas immoo ani kophaa kophaan qabnu uummatuma kanaa wajjin ol gargaarree hojii hojjennee ittiin fayyadamnaa biyyillee fayyadama waan jedhudha. Kanaaf kanarraa ga'ameera. Kanas immoo obboloota koo wajjin tokko iddoo biqilaa asii argattee amma tokko asii jammaree ergasii itti dabaluudhaan biqilaa adda guddate ka'umsa irraa yoo ta'e asitti guddate gama sana dhaabbaadhaan jechaadha. Gama citaa mataa ture. Waaqayyo isaa eebbisu obboleessa kee daawwitii jechaadha. Maaliif addaatti dadhabde kottuu gama ceetii mana baaburaa ijaarii mana saawwaa fudhadhuutii horii loonii xaafii mana ijaarii naan jedhee naa dawwal kunuutiin isas gidduu jira baay'een galateeffadhaa jechaadha isas biraan dabalsan jechaadha hojii kana galche waan ta'eef. Kanaaf haa ta'u jedhee walirra itti galee jennoon itti galee na agarsiisan jedhee dhaqanii na agarsiisa waajjira lafaa dhaqanii na agarsiisanii inni akka ittiin hojii sana itti ufee hojjechuu ga'e jechaadha. Ergasii immoo ga'aa miti jennaan amma gafuun ga'aa miti inni warree qonnaa magaalaa irraas gamme ga'aa miti jedhee walumaan haasa'e maal jedhee deeggaranii olii waajjira lafaas warri bulchaa gandaas akka ittiin deeggaranii irra ga'ameera. Ka'umsa malee ga'umsa hin taane waan ta'eef ammallee waan irraa eegu waan ta'eef isaanis galateeffachaa wanta afate immoo akka isaan deeggaranii haasaa bal'inaa maal jechuudha iyyuu hojiin kun immoo ka'umsa malee ga'umsa miti ganaa itti fayyaa waaqayyoo baaseen uumammaatti baasiidha baay'een isaa baasii garuu ka'umsa waan ta'eef baasiin immoo jira galiitti immoo ganaa deemna tokko biqilaa gurgurtaan ganaa jammaree jaama tokko fi adii kan deemu innis dhibbaa dhibban gaa'atu hin taane ejjennoon waa yaadame waan tokko kana bira ga'uudha. Kanaaf akka ittiin qabachuun gaariidha. Kan sa'aallee aannan raabsamaa akkuma inni sira kaasee aannan raabsamu seensi marga barbaadu nyaata garaagaraa barbaadu waan ta'eef obbolooti warri waajjira gandarraa dhufanis warri ganda duwwaa sadiirraa dhufanis lafa akkasana deeggaranii warri waajjira lafaas warri qonna magaalaas waan nubukkee dhaabbachuun malaa nubukkee dhaabbatee kan deeggareedha. Galatoomaa jedhaa waan taphatee sinbiroon barbaadanis yaadaa jechuudha. amma kallattii mangara injiinar Daawititti dabala. Agawatani baga guyyaa irraa geessanii faayiin beeksifachaa waan oole jechuudha. Maaliif hojiin isaanii sadarkaa adda addaatti hojjetama. Garuu immoo wanti amma dinatti argaa jirru adda jechuudha wantoota kanaan dura beekamu. Namni hojii gosa adda addaadhaan kallattii adda addaan hojjeta. Hojjechuus inni hojjechiifatus hojiin hojjechaa oolumaa gargara ofii haa ta'u hojjeettis haa ta'u waan olii kennumaa gargar gara jechuudha yoo miidhaa dhafees yoo gatii oolmaa guyyaa dhafees jechuudha. Garuu kanatti waan argamaa jiru hojjettoonni dhaabbata kana keessa hojjetan iddoo isaan hojjetan hin agarra baay'ee jechuudha. Kun sababa ta'eef iddoo guddisuu irraa kan hojjetan marga haamuu kan hojjetan lafa ooyiruu kan hojjetan baay'ee isaanii hin agarra jechuudha. Wanti sagantaa kana keessa jiru namoonni hojii kana hojjetan iddoo tokkotti walitti dhufanii waggaa kana guutuu maal hojjechaa baane kan jedhu bifa gabaasaan akka itti qindaa'e kun ajaa'iba nama hojjechiisa jechaadha. Mee baay'een nama jiru hojii adda addaa kan hojjetu iddoo adda addaa hojjetu garuu immoo namni ofii masaa waan hojjetu yaadachuu ibsuu danda'a jechuudha. Maala buusaa beekama boona kanaa bara kana waggaa kana keessatti maala buusee kan jedhu namni qabachaa namni deemu jechuudha. Garuu addatti amma wanti hojjetan
xiqqaadha waggaa tokko ol ta'a baasii nama dhiyeesse waggaa tokko kana keessatti wantoota hojjetaman waa xiqqoo irraa kaasee iddoo guddaatti baasiiwwan ba'aa illee wal qabatee wanti guddaadha jechuudha kan nyaata. Kun maalidhaa namni karooraan hoogganamuun akka biyyaattis akka maatiittis akka dhuunfaattis waan baay'ee murteessaa jechuudha. Akka mootummaattis fudhatanii gaafa ilaalu mootummaan yeroo ammaa kanatti namni dhuunfaan karooraan hoogganamuu qabaadha jechuudha. Sadarkaa dhaabbataatti dhaabbattoonni adda addaa hojii sektoroonni mootummaa karoora hoggaan baafatu. Karoora hoggaa isaanii sana immoo gamaggamu maal hirrifnee maal hojjennee maaltu rakkoo ta'ee maal immoo fooyyeffannoo kan jedhu hoggaatti hin tilmaamu hin karoorfatu jechuudha. Karaa mootummaa yeroo baay'ee wanti kun sadarkaa maatiitti akka hojjetamu yeroo hundaa mootummaan kallattii laata jechuudha. Iskeeliin bulchaan gandaa yeroo baay'ee sadarkaa gandaatti namoonni jiraatan ganda keessanii maal hojjechuuf karoora baafatan. Bara kana maal hojjetan? Akkamitti hojjechaa jiru kan jedhu muka guutaa jedhamee karoorri kennamaa jechuudha. Yeroo qabatamaa amma wanta ganda kana jedha amma agarre iddoo kanatti agarre wantoota sadarkaatti kallattiin laatamu olitti waan milkaa'edha jechuudha. Kun jalqabbii gaariidha. Namni waan hojjete waliin ilaaluun baay'ee murteessa. Qaamni abbaa qabeenyaa qofa miti. Qaamni hojjete addana jira baay'ee isaa jechuudha. Kun maasaa hojjetan. Kun dubbatamaa ture. Namni hojjete addana jechuudha. Firiin sun firii dadhabbii isaaniiti jechuudha. Namni hojii akkasii gaafa hojjetu hojii tokko gaafa hojjetamu namni waan lama jechuudha. Waan lamaaf hojjeta. Nullee hojii mootummaa gaafa hojjennu qaxaramneet hojjennaa mootummaan kaffaltii nu kaffalu qaba. Kaffaltii masana qofa argachuu bichaaf miti jechuudha kan hojjennu. Mental satisfaction sammuu gammachuu sammuu waan jedhu jira jechuudha. Wanta hojjennee dabarre nuuf kaffalamu iyyuudha. Wanta hojjennee akka waan keenyaatti ilaalla jechuudha. Isatti gammanna jechuudha. Waan hojjennee itti nuuf kaffalamu waan ijaan agarreetti gammanna jechuudha. Kanaaf ammasitti argaa kan jirru hojjettoonni jiran kun wanti hojjetanitti lafatti arganii itti gammadaati kan jiran jechuudha. Kanatu mul'ata. Wal galateeffachuunis hojii fuulduraaf immoo nama kakaasa jechuudha. Wal galateeffachaa deemuun hojii fuulduraaf kutannoo addaa nama keessatti uumaa deema jechuudha. Beekamtuu jiraachuun baay'ee murteessaadha. Sadarkaa keenyatti baay'ee baramaa miti wanti kun sadarkaa naannoo keenyaatti baay'ee baramaa miti malee wal galateeffachuun wal onnachiisuun ayizoo waliin jedhuun yeroo kan biraaf namni ofirraa bu'ee kutannoodhaan hojii akka hojjetu namatti mul'isa jechuudha. Ani sadarkaa kan obbo Malkaamuu kanatti gaafa waa'ee hedduu nama yaada jechuudha. Abbaan qabeenyaa hojii kanaa kan jedhu hin beekamu jechuudha. Abbaan barbaade bakkeetii yoo dhufee ilaalu jechuudha. Obbo Malkaamuu baay'ee nagaru. Lafa hojiitti gammeen faasee jiru obbo Malkaamuutti waan dawwalame qaban jechuudha. Hojii gaafa dhaqan lafa biqiltuus haa ta'u lafa saawwaa naniis haa ta'u iddoo dhaqan hundumaattu namni achi hojjetu akka abbaa qabeenyaa sanaatti hojjeta jechuudha. Kun waan baay'ee jajjabaachuu qabudha jechuudha. Kanaaf adda dhugaadhuma baay'ee natti toleera jechuudha. Sagantaan irraa baay'ee na gammachiisa. Sagantaan akka kanaa sagantaa bichaa otoo hin taane sagantaa bichaa jedhuun hojii hojjetamee sagantaa qophaa'e jechuudha. Kanaaf guddina biyya tokkoof immoo hirmaannaan abbootii qabeenyaa baay'ee murteessaa. Amma namooti 21 carraa hojii iddoo kanatti argame jedhamu guddaadha. Carraa hojii bal'aadha jechuudha. Sadarkaa nama dhuunfaatti nama dhuunfaa tokkoon nama 21 carraa hojii uumuu kan jiru guddaadha jechuudha. Mootummaan nama hundumaaf carraa hojii uumuu hin danda'u. Sektorooti dhuunfaa, namoonni dhuunfaa, abbootiin qabeenyaa dhuunfaa, dhaabbattoonni dhuunfaa jajjabaatanii itti gaafatamummaa carraa hojii uumuu akka qabanii jechuudha. Mootummaa cimsee kan jiru. Mootummaan nama hundumaa fi carraa hojii hin danda'u jechuudha. Kanaaf namoonni humna qaban hojjechuu kan danda'an. Humni namaa sadarkaa adda addaatti wal caala jechuudha. Namni kun humna xinnoo qabu hojiitti galee humna sana babal'ifachaa deemee kaampaanii gurguddaa kan uuman arra sadarkaa addunyaatti kaampaanii guddaadha tokkoffaarra jira kan jedhaman akkuma sanatti hin jalqabne jechuudha. Akkuma kana obbo Malkaamuun hojjetaa nama 2-3 hin jedhu namni 21 hoggaaniiru maal beennaa waggaa 3-4 booda immoo hojjetaan kun hojiin kun bal'ate gara nama 200-3tti deemuu danda'a jechuudha. Kanaaf hojiiwwan akkasii kun akka mootummaatti baay'ee jajjabeessina jechuudha. Haala kanarrattis hin mijeessina. Keessumaa qonna magaalaa irratti
carraa hojii bal'aan irratti uumamaa jedhee kan mootummaan itti amanu keessaa tokko hojii qonnaa. Qonni magaalaa carraa hojii uumuu qofa otoo hin taane wabii midhaan nyaataa mirkaneessuu magaalaa keessatti illee fida jedhamee jechuudha kan eegamu. Kanaaf isa kanarratti yoo xiqqaate bara kana nuti ganda duwwaa sadii faana ol taane wannoo baay'ee goone yaadii baay'ee goone jechuudha. Yoo xiqqaate bomalkaa'uun fa'a nangaa fanne bomalkaa'uun akka uummata natu bilbilee kilaastara loonii horsa loonii keessatti maaf midhaannaa ittiin jedhee ishedhanii hin dhufanii hin fudhatanii ji'a tokko turre hojiitti galan jecha. Yoo xiqqaate gaafa isaan ilaalan nama sagalii galan. Nama sagal. Kilaastara akka bomalkaa'uun fa'a namni jaalatee namni waliin fudhatee nama sagal. Garuu akka guyyaa irraa nama tokko isaan malee namni itti deemu hin jiru jecha. Ituu warri salgan sun isaan itti fudhatan sun itti deeman ta'e yoona dhiyeessinaa nadii magaalaa keenyatti maal fakkaata? Carraan hojii magaalaa keenyatti uumame dhimma sana wal qabatee maal fakkaata? Mandii biyyaa nadii kan jiru maqaa bichaan isaa ammaa somusan iddootti deebisnee mandii biyyaa nadii isa jedhamu sana durii sana deebisuu hin dandeenya ture hojjennee jira. Garuu sodaa adda addaa kaasuudhaan namoonni hojii kana teellaatti hafanii hojjechaa. Walqaama faana baay'ee waan ajaa'ibsiifatu. Hundi erga isaan itti galan immoo deebinee akkuma sana keessa galuudhaa kan jedhu. Maaliif qophiin nyaata beelladaa baay'ee cimaadha. Qophiin nyaata beelladaa qopheessuu cimaadha. Akka sa'a nyaattaa namaan jechuun sayyiduma nyaata jechuudha. Gannaan inni dhiisu jallolee nyaata sababa ta'eef saawwa qalladuu hojii baay'ee ulfaataa jira. Kanaaf isaan garuu kutannoo waan itti galan sodaa dhiisaniidhuma gara baasitti baasuudhaan itti galaniiru. Milkaanii gocha waan tokko waan isaanirraa dhufeen jiru. Kanaaf warreen garuu ta'anii sodaatanii jalatti deddeebi'anii irraa kanaaf iddoo akka kanaa baay'ee nama hedduu qopheessinee ture jechuudha. Ammallee nuti namoota akka badhaadhina maatiidhaan hojiin isheetii fi qonna magaalaa irratti leerumaa jedhan baay'ee hawwachaatti kan jiru jechuudha. Keessumaa naannoo kilaastara kanatti horsiisaa lubbuu kan barbaadu, sangaa furdisuu kan barbaadu, saawwaan inni kan barbaadu jennee bomalkaa'uun fa'aa sadarkaa isaanii ofii isaanii mana birrii miliyoona tokko wayii kan jedhamu itti baasanii jiran dhageessaniitu gabaasa keessatti jechuudha. Faallaa kanaa immoo karaa kan biraa immoo mootummaan ofii isaanii mana ijaaree nama akka keessatti hojjetu haala mijeessaa jira jechuudha. Xiqqaate barana darii mana bomalkaa'uun ijaare kana 8 ijaaree akka magaalaatti jechuudha. Namni keessatti sangaa akka furdisu keessatti akka horsiisu keessatti immoo carraa hojii akka uumu jechaadha. Qaala'insa jireenyaa kan jennu kun sadarkaa biyyaatti kan quraa jiru kana to'achuu kan dandeenyu yoo akkas goonirraan kana fedhu mootummaa waan hojii hin qabneef hojii bomalkaa'uun fa'aa jedhamu kanaan duras aga'umna keenyaan deeggaraa jirra. Ammas gara fuulduraatti isa kanaan duraa caalaa dachaan deeggarra jechuudha. Waan dandeenyu hunda bira dhaabanna jechaadha. Amma wanni xiqqoo gama horiidhaan waan nu rakkisu tokko jira. Xiqqoo istiraakchariin qonna magaalaa dhiyoo sababa dhufeef yaali beeladaa irratti xiqqoo rakkoo qabna jechaadha. Talaaluu irratti sanyii qormaa kennuu irratti alirratti xiqqoo rakkoo keessa jirra jechaadha. Garuu isa kana amma sirreessuuf itti deemaa jirra. Gara baajataa haaraa kanatti xiqqaan ji'a tokko caalaan nu nafne saganatti sirreessine tajaajila guutuuyyuu indaaqqoo irrattis maalirrattis sakaan irrattis ilaalla kan jiru qabna jechuudha. Walumaa galatti ani waan guyyaa irraa sitti agarreefu sadarkaa magaalaa keenyaatti yoo bal'ate as bichaatti jechaadha. Bomalkaa'uun fa'aa nama muuxannoo dabarsuu danda'a akka namoonni naannoo kanaan arguudhee yaada waan bomalkaa'uun asitti hojjetu. Lafti bomalkaa'uun hojii kanarratti hojjetan lafa baay'ee mijataa miti. Humnumaan jechuudha. Humnumaan lafa babbareechaa akka ta'u godhanii irratti hojjechaa kan jiran jechuudha. Kanaaf lafi kana caalaa bareedu biqilaa kunuunsuudhaaf keessumaa biqiltuu guddisuudhaaf lafti kana caalaa mijatu yoo argame kana caalaa hojjechuu sababa danda'anii fi illee gaba keenyaan akkamittiin bira dhaabannaa haala kamiin mijeessinaaf kan jedhu potenshaala qabnu irra dhaabannee kan hojii haasaa deemnu ta'a jechuudha. Kanaaf walumaa galaa ani haasaa namoonni na teellaa keessi haasaan jiru sababa ta'eef haasaa yoo dhiyeessuudhaa baadhee walumaa galatti garuu guyyaa irraa kanaa baga geessanii baga ijaa walagarree jecha bara dhuftu immoo kana caalaa bal'annee kana baay'ee caalaa
bu'aa kana caaluu lakkoofsine akka wal agarru abdiin qaba ulfaannaa galatoomaa. Haasaa keenya kanumaan gara xumuraatti dhufna amma kallattii maal gara bulchaa keenyaatti dabarraa hamleedhaan eeggannu. Ulfaata duraan dursee waaqayyo sadarkaa kana nu kenneef galanni guddaan haa ta'u. Dhugaa dubbachuu fi waan asii jiranii kaasaa ture. Akkasumallee abboonni keenya sagantaa adda addaatiin waasaa kaasaa turan. Waan baay'ee nama gammachiisuu fi namatti kan toludha. Dhugaa dubbachuuf iddoo kanatti argamnee waamicha nu godhame sadarkaa ganda keenyaatti dhufanii jechuudha waamicha kan nu godhani. Akkasitti deemnee jechuudha. Silaatii sadarkaa gandaatti waamee jabaadhaa jechuu kan qabu ture ni ture. Garuu dursanii isaan immoo bilchinaanii waan godhamuu qabu sadarkaa manaattis qottaatii hojii hojiin galateeffannaa waan jiru wajjin ilaalaa kan jedhu waamicha nu godhanii. Kanaaf akka waajjira ganda caffee mandiitti yookaan ganda duwwaa sadiitti baay'ee ulfaadhaa kabajamaa isaanii jechuun barbaada. Jeesee tokko waamilee naa kennaa. Kanattaan suuraani haasaa seeraa waan haasuu hin qabnu waan bal'aan haasa'amaa ture jechaadha. Akka waliigalaatti mootummaan tarsiimoo fi imaammata adda addaa baasee jechuudha. Kan inni sadarkaa biyyaatti hojii hojjetu. Ana giddu galeessa godhachuudhaan paartiinis ta'e mootummaan sadarkaa gandootaattis haa ta'u sadarkaa magaalaatti badhaadhina maatii jedheetu moggaasatti moggaasee namni hojii akka hojjetuuf yeroo adda addaa haala mijeessaatti jechuudha kan inni. Amma yeroo baay'ee akka ganda keenyaatti keessummoonni adda addaa gaafa dhufan Oromiyaadhaas haa ta'u sadarkaa federaalaas haa ta'u sadarkaa godinaas haa ta'u akka ganda kanaatti akka magaalaatti ganda keenya irra darbanii akka magaalaatti mee akka fakkeenyummaatti eenyuun nama kamii qabdu eenyuun ulaatu gaafa jedhamu isa jalqabaa obbo Malkaamuu jechuudha maqaa isaanii kan nama. Namni kanarraati maal baranne jechaadha. Namni cichoominaan gaafa hojjetu hojii hojjetutti immoo komiitimentii qabaatee aarsaa kaffaluu qabu kaffalee namni gaafa hojiitti galu milkaa'uu kan inni danda'u namatti agarsiisa jechaadha. Ofii isaanii irra darbanii hanga ganda keenya maqaa waamsisuutti magaalaa keenya maqaa waamsisuutti hangaanidha jechaadha. Akka siidaawwatiin kaasaa ture immoo yoo fudhatanii ilaaltan yeroo adda addaa namoonni amma karoora mataa isaanii baafatu iyyaalu garuu immoo kutannoo dhabuudhaan kan ka'e namoonni baay'een sadarkaa gaddaatti yeroo isaan dhufanii dubbisan baay'ee jira jechaadha. Investimentiin wal qabatu dhimma qonna kanaan wal qabatu ilaalchaan wal qabatu dhufanii dubbisu jechaadha. Akka carraa ta'ee garuu namoonni hojiitti galan baay'ee miti jechaadha. Amma garuu obbo Malkaamuu irraatii fakkeenyummaa guddaa argachuudhaan namoonni baay'een sochii adda addaatti galaa kan jiran sadarkaa ganda keenyaatti illee dhufanii dubbisaa kan jiran baay'eetu jira jechaadha. Kun maal nutti agarsiisa? Namni yoo hojjete jijjiiramuu kan danda'u. Namni addunyaa namaa keessa jiru sadarkaa biyyaattis ta'e sadarkaa ganda keenyaatti yeroo itti namni waan hojjetee jiraachuu danda'u keessa jiru keessatti isaan garuu nama 21 oliif carraa hojii banuu jechuun waan salphaa miti jechuudha. Borillee waan jajjabeeffamuu qabu jechuudha. Kanaaf namoonni as jiru mataan keenya illee warra irraa isaan biraan hojii hojjechaa jirru mul'ata guddaa qabaachuutu nurra jiraata jechuudha. Har'a isaan biraan hojjechaa jira borimmoo maal hojjechuun qabaa kan jedhu namni karoora mataa isaatii guyyaa guyyaan baafatee namni gaafa dhalatu maallaqa waliin yookaan qabeenya waliin dhalachuu akka hin dandeenye erga dhalatee immoo hojjetee namni jijjiiramuu akka danda'u namatti agarsiisa waan ta'eef warri hojjennu mataan keenya illee warra as jiru nuyi akka daawwitiin asii kaasaa ture hojii mootummaa hojjennu mataa isaa illee gara fuulduraatti gara hojii dhuunfaatti namni deebi'ee of jijjiiruu akka inni qabu kanarraati waan baay'eetu namatti agarsiisa jechuudha. Kanaaf akka bulchiinsa ganda caffee mandiitti an ganda bakka bu'ee akka hoggansa keenyatti hoggansa ja'a qabna hoggansa bakka bu'ee dhaabbata kana galateeffachuun barbaada jechuudha. Dhaabbata kana galateeffachuun barbaada. Ganda gaafa bakka bu'aan isaanii dhufanii waraqaa galataa qopheessanii dhufanii nutti agarsiisanii dhugaa dubbachuuf mul'ati haga kanaa isaan keessa jiraachuudhaaf baay'ee ajaa'ibsiifadhe jechaadha. Baay'ee ajaa'ibsiifadhe.
Akka mootummaatti immoo barri 2019 kanaan dura mootummaan karoora xiiqii jedhee jechuudha. Kan inni baasee tarsiimoo kan hojiirra oolchaa ture jechuudha. Amma garuu barri 2019 karoora mootummaan waggoota 5 dhufaniif baasee hojiirra oolchuuf deemaa jiru karoora of danda'u kan jedhu baafatee jechuudha. Maaliin of dandeenya? Dinagdeedhaan of dandeenya jechuudha. Lammaffaa nageenyaan, sadaffaa hawaasummaadhaan kallattii adda addaadhaan of danda'u kan jedhu jechuudha. Kanaaf sadarkaa gadi keenyaatti karoora dhuunfaa mataa keenyaan qabaanna. Karoorri maatiidhaafis sadarkaa hanga nama dhuunfaatti ganaa hawaasa keenya hin mariisisna. Waan asii sila daawwitiin kaasuuf yaadee jira. Waraqaatii peejii tokkodhaani namni bara kana bara dhuftu maaliin hojjedhaa kan jedhu karoora mataa isaatii baafatee jira. Lukkuu horsiisuudha moo gaagura ammayyaa fudhatee irratti hojjechuudha moo loon aannanii qopheessuudha moo sangaa furdisuudha moo kan jedhu tokko lamaan karoora dhuunfaa mataa isaatii namni baafatee hojjetti kan jechuudha. Bara 2019 bara darbees argitanii yoo ta'e baatee kan inni ture barri 2019 garuu akka hojii mootummaatti bara namni of danda'ee hojii dhuunfaa isaatii hojjeteetti dinagdee mataa isaatii guddifatu waan ta'eef akkasitti namni qabatee muuxannoon kun muuxannoo asitti afur qofatu hin taane sadarkaa gandaatti sadarkaa magaalaatti siree itti fufuu danda'u ta'uu akka inni qabu asumaan dhaamuun barbaada. Akka ganda keenyaatti immoo namoota sochii akkasii qaban yeroo baay'ee masaa dhufanii dubbisuu jira. Deeggarsa adda addaa waan gara fuulduraatti gochuu qaban karoora akkasii qabaa deeggarsa keessanii yaadaan kottan deeggara jechuudha. Yeroo baay'ees iddootti hojiin kun hojjetamu baay'ee isaa dandeenye alaa turre baay'ee waan nama ajaa'ibu waan ta'eef gara fuulduraattis waan hojjechuu qaban waan baay'ee nu mariisisaa kan isaan turanii nus akka keenyatti isaan qofa miti abbootii qabeenyaa baay'eedhaa fi waamicha gochaati kan jirru simannaa baay'ee gochaa jirra investimentii haa ta'u hojiiwwan kilaasteraan ol qabatan haa ta'u waamicha gochaa jirra jechuudha. Sadarkaa gandaattis waamneeti kan mariisisaa jirru namni yoo hojjete immoo jijjiiramuu kan danda'u waan baay'ee kan namatti agarsiisu waan ta'eef ammallee barri dhuftu yeroon fuula keenya dura jiru yeroo itti kana caalaa hojjennee milkoofnu nuuf haa ta'u isin jechuu barbaada. Baay'ee ulfaataa kabajamaa yeroo gaarii nuuf haa ta'u eebbifamaa jechuu barbaada. Ogeessi boqonnaa fi waan tokko waan haasa'uu barbaade malkaa jechuun waan nama keessa dunia tu miti. Baay'ina guddisaa miti. Yaadi isaa baay'ee guddaa. Yaadi birrii miti isa birrii. Birrii namni akka daldaltii argatee waan bituu yaadi isaa guddaa. Amma gamaa jechuun barbaadeen qaamonni muftii isaa irratti abbaan lafaa jiran inni gandi bulchu jira. Amma keessi kaas jiru jechuudha. Maaltu jiru tokko amma gaheen qonnaan bulaa tokko lafa ciruu lafa qotuun wantu mau pesun seni kok pesun tahu pesun keren itu, bukan nama kalau sun keren itu, orang itu ni, dia nama dengar dia kalau sun, dia nama kian nama, kalau menurut saya, dia apa itu, jadi kan tu mana kau ikut mana ke, naik, lepas itu semua tu mana ni, dia orang kau tiada mana bukan saya ke, mana dia itu, kacau sudah, bukan itu, apa masih itu mana kan, burali ni semua jadi dah. Bukti nama burali ni loh, ada juga lagi. इसके लिए मुझे क्या करना है? अल्लाह के जान के रचू, तिगार हम अल्लाह को अगर मुझे वो के रचू, इन्हें मम्मा अल्लाह का डिजाइन, अल्लाह का यहाँ का बेले अल्लाह का डिजाइन, अगर नहीं तो आता कर, अल्लाह का यहाँ का बेले दा, यहाँ की बेले थी, सिर्फ पक्का डिजाइन यारी अमाली क्या तो मलकाम नहीं, करना करना कैसे कितने, उबारा नमूना अगर मुझे रचू, अब वो इंजन भी, अगर मतलब कभी मजे में हुआ, अगर दाऊदी बात कियो, अम्मा अगर मुझे खाना भी बिल्ली के लिए बहुत किसी होते हैं, लफ्ज़ को बतानी, वाइट आउट हम कासे लफ्ज़ को बतानी हो, बंदवानी थी मंदी है। पाई यहाँ थोड़ी सा घाटो होती है, यहाँ वो बढ़िया था जो जो खाना भी जरा का ये विशेष और दिवाली ऐसी राजी चोर वाली आनी उठी ऊपर ना दिवाली एक कर सब लोग के तो गए जो लोग के तो गए ये मोनियस के तो आनी ये करते हैं जेशन फाम पर कौन बात कर रहा कासे हम माती ने मिलते हैं कोटू इतनी अच्छा रेचुन उन्हें वजह के सही हम मक्का मोटुमान ये पता नहीं है उन्हें वजह के जेनु खायो मोटुमान ये बुद्धान बोली ni buddha motummaa jedhama waa'ee waan nama biddeenya nyaachisu fiilaarii mootummaa keessaa tokko faadha carraa hojii uumanii nama biddeenya nyaachisu jechuun karoora mootummaa akka biyyaatti qaba jechuudha. Nama dhuunfaatiin tokko malkaa'u laawwadha. Nama iddamii tokko jira kana si ilaaltan lubbuu nama iddamii tokko dhugaa miti. Namni iddamuu tokko kuni wanta malkaa'u keenya jiranii abbaa maatiiti. Nama persentii baay'ee isaanii abbaa maatii jechuudha. Of jalatti ijoollee baay'ee gochuudha. Nama tokko duwwaa hin lakkaa'ina.
namoonni sun deeggarsi hojjetu jechuudha. Namni kun jiraatee nyaatee bara kun boonii guddaa dhugaati. Satisfaction guddaadha. Sammuu isaatiifis waaqayyo waan jaallatu, waan waaqayyo jaallatu, hojii isaatiif illee ilkaan jaallatu waan guddaadha. Siruma jiru waaqni immoo lafarraan uume waan ta'eef lafumarraa jalqabna kun waajjiruma lafarraa jalqabna irraa uummata. Kanaaf waraqaa nuti qopheessine waraqaan galataa keenya inni tokkoffaa waajjira lafaa bulchiinsa magaalaa Mandiiti jedha. Walitti akkuma ibsa bara irraa kaastanii dhaabbata qonna manaa malkaa baay'inaan irratti beekumsaaf ogummaa qabdan beekumsa olaanaan waan nu deeggartaniidhaaf waraqaa galataa kana kabajaa guddaadhaan isiniif laanneerra mallattoo hoogganaa keenyaa fi chaappaa isaaniitiin kan deeggarame qaamni waajjira lafaa bakka buutan injiinar daawwitii kaasanii fudhattuu akka nuuf bultuu keessa wantoota fakkeessan. Kanattaan suuraan egaa adeemsa jedhanii isa kana arganna akkuma duraatti seenuun waajjirri qonnaa qofaatti kan nuti qophaa'ee kan jiru. Kanaaf ammas waajjira qonnaa bulchiinsa magaalaa Mandiiti jedha. Walitti akkuma ibsame bara 2017 irraa kaastanii dhaabbata qonna mana malkaan bayyanaa jedhamu irratti beekumsaaf ogummaa qabdanii deeggarsa olaanaan waan nu deeggartaniif waraqaa galataa kana kabaja guddaadhaan isiniif laanneerra kan jedhu dhaabbata kanatti jedha waan ta'eef iddoo kana bakka bu'anii kan argaman obbo Gammachiis Mallasee waraqaa kana sanii waraqaa keessa. Kutaa asirii waraqaa maal? Kanattaan suuraan waajjira bulchiinsa gandaa caffee Mandiiti. Akkuma walitti ibsame bara 2017 irraa kaasanii dhaabbata qonna mana malkaan bayyanaa jedhamu irratti beekumsaaf ogummaa qabdanii deeggarsa olaanaan waan nu deeggartaniif waraqaa galataa kana kabaja guddaan isiniif laanneerra. Obbo Isqeel galatooma jecha akka sekteraatti kanuma qopheeffannee jecha. Kanaaf dhaabbati kun immoo jecha itti yaaduudhaaf aadde Araggaa Waaggaariitiif walitti akkuma ibsame bara 2017 ji'a 7ffaa irraa kaastanii hanga har'aatti hojjechuu dhaabbata qonna malkaamuu bayyanaa ta'uudhaan miindeeffamtanii ergama isinitti kenname galmaan waan geessanidhaaf waraqaa galataa kan kabajaan isiniif laanneerra jedha. Dhaabbata kanarraatti laata beekamu isaan beeku bakka akka geessan. Ani goonaa yookaan adda addaa